Dhugaa Waaqa jiraataa akka har'aa gaddee hin beeku. Gadda baay'ee. So sababni isheen fooqii irraa of darbattee of ajjeesteefi maali? Hin rakkatte moo? Hin beelofte moo? Hin dhabde moo? Maalidha rakkoon? Kan jedhu uummataaf ifa ta'uu qaba jechuudha. Dhugaa Waaqaa. Waaqayyo lubbuu kee jannata siif haa qananiisu. Intala fiigdee hin quufne, intala haasoftee taphattee hin quufne, Erga Andu'aalem Gosaatti heerumte guyyaa tokko miidiyaa irratti ishee argee hin beeku. Yooma akkas eebba tokko tokko irratti ta'e malee akka durii miidiyaa irratti baatee tiiktookii irratti waa tokko tokko ishee argee hin beeku. So rakkinni ishee mudatee kanaaf ishii ga'e murtoo kanaaf ishee geessise ofumaa of darbatte moo nama darbate moo rakkootu jira moo rakkootu hin jiru kan jedhamu sirriitti jala muramee qoratamuu qaba jechuudha. Qoratamee uummataaf beeksifamuu qaba. Maatii isheef Warra ishee jaallattaniif, hordoftoota isheef jajjabina isiniif hawwa. Hayaa biyye siif safuudha yaa biyye. Biyyeen tunis nama gaariin jettu nama badaan jettu hundumaa nama fudhatti. Qanoo koo kolfituu koo bareedduu koo intala Oromoo dumbushee osoo nyaattee hin quufin osoo taphattee hin quufin akka namaa osoo dubbattee nama hin geenye tapha ishii malee, kolfa ishii malee, sirba ishii malee guyyaa takka namaa walitti buutee hin beektu. Guyyaa takka miidiyaa kanarratti miidiyaa irratti nama arrabsitee hin beektu waa takka itti hin beektu. Qaaman ishii beekuu baannus miidiyaa kanarratti obboleettii keenya kana beekna. Garuu garuu maal godhu ree biyyeen guyyaa namaa dhufte hin oolan. Waan hedduu garaa nama nyaatu. Maali garuu Maaliif ta'e kun? Maaliif filatte haadhoo koo kana? Kuni filannoo keeti moo filannoo namatu si filachiise? Osoo garaa kee baaftee himattee, osoo ilmoo kee qabaattee har'a haadha keetittis gubaa gootee, ummata Oromoo hundatti gubaa goote. Kan kee kun akka duuti keetii fi duuti Haacaaluu hedduu nu gube. Hedduu keessa keenya madeesse. Anaa haadhoo koo maal godhure? Maal godharee silas Oromoon keenya waa gumaa baasuu hin beeknu boonyee guyyumaa takka namni sun waa ta'eef guyyaa lama sadii ajandaa goonee dhiisuu malee maal goona lubbuu? Yaa biyya hin nyaatte. Hedduu nama gaddisiisa. Duuti obboleettii keenyaa kun dhugaa waaqayyo jechuun waan baay'ee takka an rifadhee dhugaa waaqayyoo har'a waan hojjedhu wallaale obboleetta koo waanuman hojjedhu waanan harkaan qabu wallaale oduu araboonni kiyya badaa ta'anii har'a dhugaa rabbi hojiirraan ari'u ta'a. Waanuman dubbadhu wallaale akkattan hojjedhu wallaale rifadhee wallaale dhugaa waaqaa jechuudha. Mucayyoon kun akka waan dhiiga kiyyaatti garaa na nyaatte. Baqa. Du'umti ishii kun haga ammaa nan feesbuuka banu tiktookii banu suuraa ishee yoo argu dhugaa natti fakkaachuu dide. Tapha ishii kana yoo argu dhugaa natti fakkaachuu dide. Masmuurii ishii zammartuu yoo argu dhugaa natti fakkaachuu dide. Gin maal yaa biyyee maa garaatti jabaattee maa garaatti jabaatte kichuu tanatti. Ayii duuti keetiif duuti Haacaaluu takkaan nama akka Haacaaluutii fi mucayyoo tanaati gaddeemme. Hedduu na gaddisiise rabbi maal akka ta'e hin beeku baay'ee tokko garaa na nyaatte mucayyoon tun. Badii taphattuu kana osoo dubbattee nama geesse osoo akka namaa kana miidiyaa irratti waan taane kana wal lakkiftee tapha isheetii fi Dhugaa baqa heddu garaa keessa nama guba. Ayi addunyaa, ayi addunyaa ergisa. Addunyaa ergisa. Xinnuma tanaaf jireenya ganama wal arganii ganama ganama gal guyyaa wal argitee galgala wal biraa dhabamuu kanatu namni keenya wal jibbee wal nyaatee wal xireeffata. Ayi maaloo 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 kana siif hin malu haadhoo koo. Kuni siif hin malu haadhoo koo. Osoo cidha kee gaa'ila kee arguuf eegnuu ati immoo kana filattee gaa'ila keetii gara kanatti jijjiirte ayuu koo. Maali kofaltuu koo maaluma baddalamte maaluma taate. Ayi addunyaa tana hin jirraatu soba dhugaa waaqayyo hin jirraan tuni soba. Erga micayyoo tana hin jirraa soba. Baqa. Ganama guyyaa wajjin oolanii yoo galgala dhaban. Kalee possottee yoo har'a dhaban. Kaleessa fayyaa isheetiin tuutuuka ishee irratti taphattee dabarsitee turte. Har'a garuu hin jirtu. Ganuma aadaa ijoollee wal biraa dhabamu. Daqiiqaaf sekondii takkatti wal biraa dhabamu. Haadhoo koo kan kee nama guba. Kan kee Waaqayyo haa dubbatu. Dhugaa kee Waaqayyo haa baasu. Waan si ajjeese hin beeknu. Namatti faraduuni ofitti faraduudha. Namattis faraduu miti. Waaqayyumti dhugaa kee haa baasu. Ati deemte. Ati filatte iddoo kee deemte. Mana kee jireenyaa deemte. Haadhaaf abbaa keetti obboleewwan keetti gubaa gootee deemte malee. Ayii addunyaa. Addunyaa gantuu. Biyyee hin qaanoftu numa nyaatti. Hedduu keessi koo nama daa'ima mucayyoo kana. Hedduu nama guba. Osoo kaleessa hin jirti jennu har'a yoo biraa dhabnu intala qaxalee Oromoo qabdu. Ayii hedduu nama gaddisiisa. Haadhoo koo maaliif garaa jabaatte garuu maali kana hunda maaliftu garaa si jabeesse haadhoo koo? Maaluma rakkatte haadhoo koo? Waa rakkattu malees waan kana yaaddu kan godhe si ta'ee nama ta'ee duuti kee nama gaafii namatti ta'a. Waaqayyomti dhugaa kee haa baasu. Waaqni dhugaa kee hin gatin. Maali garuu maali yaa Rabbi maaloo maali yaa Waaqayyo maali? Haadhaaf abbaa keetti gubaa gootee haadhoo koo odoo odoo fakkaattii kee bakka hin buufatan. Nama guba qanoo koo kan kee kun. Qanoo koo hedduu nama guba kan kee kun. Bareedduu koo maaluma rakkatte maaloo maaliif hiriyaa keetti ni manne hiriyoota keetti ni manne haadha fi abbaa keetti maa ni manne haadhoo koo. Waan hundumaafuu haadhoo koo nagaan boqadhu. Waaqayyo maatii keetiif firoottan keetiif jajjabina haa kennu waan jennu hin beeknu. Nama guba kan kee waan waanuma dubbadnu wallaalle waanuma dubbannu wallaalle haadhoo koo Waaqayyo dhugaa kee bichaa hin gatin. Adaraa Oromoo yoo dhuguma mucayyoo kanaaf quuqamtan hundi keessa sagalee ta'aafi adaraa keessa sagalee ta'aafi akka dhugaan ishii bahu bichaa. Haati fi abbaan ishii gubatanii. Wayyoo haadha koo. Maali haadha koo maa kana filattee lubbuu. Nagaan boqadhu.